Sabboonummaan Itoophiyaa diigaa warra jedhantu jiru. Akkasitti yoo deeme. Isin immoo faallaa kanaati. Wantoonni kun lamaan akkamitti ilaaltani? Sabboonummaan Itoophiyaa ijaaruun ni danda'ama? Tokkummaa Itoophiyaa ka diigu ilaalcha nafxanyummaati malee sabboonummaadha miti. Sabboonummaan odoo diigee waggaa 27 addawaawayiin duraanii bulche maaliif gaaffii secessionii hin kaasin? Gaaffii fottoquu maaliif hin kaasin? So rakkoon jiru maal inni? Rakkoon jiru ilaalcha kanatu amma deebi'ee akka haarawaatti inumaa'u gara demookiraasii, gara warra waan wal nu qixxeessuu, gara jidduu lafa jidduutitti dhufurra inumaa'u extreme right ta'anii biyya tana nutu bulchuu qaba. Nuun maltii. Nuun ala biyyi tun biyyaa miti. Nafxanyaa nanaa. Egaa nafxanyaa nana jedhee ka harka muree fi ka harma mure isaan jechuu ofirratti ragaa bayaa jiru jechuudha. Kuni akkamitti walitti nu dhiyeessaa? Biyya diiguu jechuun kana malee biyya diiguun afaan kiyyaan mari'adhee, afaan kiyyaan baradhee, gaafa OBN reediyoo Itoophiyaatiif, reediyoo Oromootiif televezyiinii Oromoo ijaaruuf deemnu bar shakkii akkanaattu ka'a. Yoo televezyiiniin afaan Oromoo ijaarame jiraami, televezyiiniin Itoophiyaa waan gadi bu'u, waan namni tokko isan dhageenye godhanii ilaalu jira. Gaafa qubee afaan Oromootiin nu barreessin, qubee afaan Oromootiin barreessuun Itoophiyaa diiguudha jedhamee yaadama. Itoophiyaan garuu diigamtee hin jirtu qubee afaan Oromootiin waan barreeffamteef, waan barreessineef. Mootummaan naannoo Oromiyaa Itoophiyaa diigna jedhee gaaf tokko ajandaa tarkaanfachiisee hin beeku ilaa hanga har'aatitti. Kun garuu galataa miti. Kun gadoo ta'e maaliif jiraattanii? Maaliif afaan keessaniin dubbattanii? Waan biraa hafee mana hidhaatitti manni hidhaa afaan Oromoo Oromoo jedhe. Birhaanuu Naggaa ani Ginboot 7tti kan ijaaree fi Itoophiyaan kan Oromoo lamaa daannoo jedhe. Itoophiyaan isaan yaadanii fi Itoophiyaan nu yaadnu tokkoo miti jechuudha. Oromoon Itoophiyaa inni ijaaruu barbaadu sabaaf sablammiin biyya tana qixa ta'anii gaaffii tokko malee, preconditionii tokko malee tokko ta'anii qabeenya ofii naannoo ofii dhibbaaf dhibbatti autonomy ta'anii, autonomous ta'anii bulchanii, wanni achirraa hafe waan federaalaa immoo qooda hojiidhaa mootummaa federaalaa, mootummaa jiddugaleessatiif kennanii, akkasitti waliin mootummaa isaan to'atan, mootummaa gubbaarraa gadi nama to'atu osoo hin ta'in mootummaa asii federal stateonni to'atantu ijaaramuu qaba, akka mootummaa Switzerland. Mee amma Oromoo fi Itoophiyaan maaltu wal dhabsiisee, maaltu araarsuu danda'a? Anatu si beeka. Biyyan qabduudha. Biyyi kee asii mitiidha. Baariin gama ceeteetiin nutti dhufteedha. Biyyan qabdu, biyyi kun biyya keennaa ifatti. Duraan keessa keessan waan nu kitaaba irratti dubbifne, warri isin dura waan kitaaba irratti dubbifne suuta jennee suuta jenneetiin dabballetti himna. Amma ifatti bahee miidiyaa irratti geerraree isinitti himaa jira kuno. Biyyan qabdanii, biyyi kun keessaniimi, Finfinneen teessaniimi, maqaan Finfinnee jedhamu hin jiru, Bararaa ka jedhamutu jira, Oromiyaa wanni jedhamu hin jiru, Jarmanootatu maqaa kana isinii kenne, Oromoo ka jedhamu illee hin beeynu. Biyyan qabdanii. Nama fi ilaalchi akkanaa biyya Itoophiyaa keessatti odoo tarkaanfamu. Ameerikaa keessatti jechoota fi ilaalchota dhooggamanitu jiru. Jarman keessatti waa'ee Hiitler yoo ka dhaadhessitu taate mana hidhaatitti si darban. Mootummaan Jarmanii. Hiitler garuu Jarmani sanyiin isaa. Biyyoota adda addaa keessatti daangaatu jira. As daangaan itti godhamuu dhabee duulli hamaan nurratti adeemsifamaa jira yeroo ammaa kana. Maaltu walitti araarsuu danda'a gara fuulduraa? Itoophiyaan isaan yaadan Itoophiyaa alaabaa takkittii, alaabaa Minilik. Itoophiyaan isaan yaadan Itoophiyaa afaan Amaaraa keessatti dubbatamu. Itoophiyaan isaan yaadan Itoophiyaa aadaa isaanii, qorqalbii isaanii, sammuu isaanii, ilaalcha isaanii tarkaanfachiiftu. Muuziqaa isaanii, wanni hunda Waalalliin jedhee jira waggaa 45 moo 46 dura. Maybe 50 iyyuu hin ta'a. Itoophiyaa akkasiiti kan isaan yaadan. Itoophiyaan nu yaadnu immoo. Itoophiyaa walqixxummaa sabaaf sablammootaa gaaffii tokko malee fudhattu. Gaaffii tokko malee. No question. Heerri mootummaa kun tuqamee jennaan, the fundamentals of the constitution of Federal Democratic Ethiopia yoo tuqame, biyyi tun yookiin bittinnofti yookiin jeequmsa addaan hin cinne ka bara dheeraattu itti fufu. Isin amma akka nama dhuunfaa tokkotti heera kanaan wal qabate, heera kana keessa osoo carraa argattanii keewwanni hin feene yookaan keessaa bahuu qaba jettan kami? 65% heerri mootummaa hojiirra oole. Akka barreeffame sanitti hojiirra oole. Waan xiqqoo qofa itti fayyadame. Ihaadig dogongora guddaa raawwatee jira. Tokko, heera mootummaa gara kuteennan hojiirra oolchuu dadhabu. Ufiiyyuu cabsu. Ufuma isaati cabsaa ture. "ቅደደው ሽንት ቤት ሂድበት" jedhaa turan. Shakkiin tokko dogongora kun, badiidha kun, badiin raawwatan. So kanaaf heerri mootummaa wanna baay'ee karaa ogeessatiin illee ilaalamee, dhaabboleen siyaasaa, stakeholderoonni warri keessaa qooda fudhannaa qaban hundi isaaniitu odoon tuffan, tokko garee guddaa qaba, tokko garee xiqqaa qaba, maali odoon jennu, namni hundinuu referendumiin irratti adeemsifamuu qaba. Wanni immoo tuqamuu hin qabne immoo fundamentals of the law ka ta'e immoo jira. Inni tuqamuu hin qabu. Maali inni mee nuti tuquu dandeenya? Baay'eedha. Mirga sabaaf sablammii unconditionally eegamuu qaba. Mirgi walqixxummaa amantii.